بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وبعد. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكلنا ملكي بيلماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكلنا ملكي بيلماني. لا إله إلا الله تكج ربما قلت أبقاها كندين قبل وما قفتان خلق تاسس نما له الحمد والشكر موت يرجع سما كان الران كيس قلن كيتما. صلوات الله وسلم تسليما وعلى أهله وأصحاب الكرماء. مؤمن تؤتمرا هندما إرقم رحمتان بداس نعما زبن هندما كانساني والفودما هاريم أفمني كان قد ربما هوغنا هوغن توتا هيو در إسلاما يفتي أبات دانيا تيسا مرقا وماما إرقما إرقان ساني أما قيا كياما deemaa dhufee sichi of duratti deema namni rabbitti amanee durista yamma jaalala ergama isaa kudhaammatee deema mahbuubonni isaanii eessattuu hin beekamaa jechaaf gocha sunnaa isaanii irratti eegama. Khayriitti wal waamee hamtuu irraa dhorkama gooftaa isaan hordofuu nu badhaaftee ni'imaa. Galanni keetumaa mootii duniyaatiin nu kenne milkii biyya lamaanii. Nabiyyicha Rabbiin urgeesse mi'eesse warri isaanii waliin waamicha gaggeesse imaaniin sadarkaa jaraa ol fageesse. Nan dubbadhaan gaa Rabbiin na mijeesse akka bara baraan dhaga'amtu teesse mu'umintoota awwalaa Rabbitu milkeesse. Jara gaaddisa ergamaa jaratti wal geesse qawmii dur jaahiliyyaa walirraa fageesse gosummaaf qabeenyaan bifaa wal xiqqeesse. Dhaloonni meeqa meeqa wal balleesse ergaan Rabbii dhufee walitti dhiyeesse. Ummata imaaniin qalbii qulqulleesse ol fuudhee islaamummaa walitti obboloomse. Dhugaatu ifa galeef hojiidhaan wal geesse. Beektotni dhalootaa waa yaadu fageesse hojii qooddatanii kaan seenaa galmeesse. Kitaaba hunda duraa kan jarri qopheesse. Seenaadha jalqabaa kan jarri barreesse qarnii dhufaa dabraa dhaloonni odeesse kunoo bara bara anaaraa taati teesse. Rabbi irraa haa jaallatu jedhi yoo dhageesse ummata Rabbiin jabeesse khaddamatan diini nuu kenni milkii biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكلنا ملكي بيلماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكلنا ملكي بيلماني. سلامتا jedheetaan dubbii koo jalqabaa. السلام عليكم nagaa Rabbii jabaa ورحمة الله وبركاته من الراجع وبا وعن الناب قودين برس للبا هجران نبي ربي أحمد المجتبى 1447 keenya galata isaa tola Rabbii jabaa. Kun lakkoofsa Islaamaati qalbeetti naa qaba qabeenya abbaan dagate namu waa. Yatiima ofitti qabuun ajrii qaba beekaan deddeebisaa deddeebisuun qaba. Akka fedhe gooftaan ol qaba qaqqaba. Duniyaa dhumatu akkasii haallisii wallabaa hanga warri rafee dammaquu hirribaa. Kaan duratti harkisaa kaan duubatti dhiiba. Ni dhibaman fayyaa yookaan lubbuu dhabaa, ni rooba ni caamaa ni argatan dhabaa. Wanni bu'ee guyyaa ol deebi'u qaba. Jijjiiramna mafaa sakandee wallabaa. Waggaan nu biratti fakkaatu gabaabaa, warra beekuuf daqiiqaa nu bu'aa qaba. Yoon beekin umriin guutuu nu hiikaa dhabaa. Barri dabre dhume, haaraatu jalqabaa, gariin karaa tafee gariitu dhaqqabaa. Dur murteessee qabaa Rabbal aalamiin nu kenne milkii biyya lamaanii. Galanni kan Rabbii seeraan nu ga'e. Gooftaa sattamanuu qalbiirra nu kaa'e, ergamaa nuuf ergee Qur'aan harka kaa'e. Jaallatee jaalala isaanii nurra kaa'e, maqaa isaanii maqaa ofiitti kaa'e. Samaayitti ol waame, wajjin inaasa'e, ورفعنا لك jedhee ragaa ba'e. Namni amantii Islaamaatti yoo seenu ka'e, لا إله إلا الله wayita jedhee ka'e, tokkichummaa Rabbii ragaa bahee, محمد رسول الله shirxii ta'e. Hulaa gara Islaamaatti kan seensitu ta'e, waa hedduu kan Rabbiin isaan qofaaf ta'e. Nabi Aadam irraa hanga Nabi Isaa ga'e, Rabbiin hundaa maqaa waame haasa'e. Yeroo Nabi Muhammadin bira ga'e, يا أيها النبي jedhe addaan baase kaa'e. Ni beeka namni suuraa Ahzaab qara'e. Nu ajaje namni maqaa isaanii dhahe yookaan namni biraa dubbannaan dhaga'e. Rahmatatti buusu Qur'aanaan haasa'e, kanaaf zabana hundaa kabajama taa'e. الحمد لله ilaahi ol ta'e, karaa isaanii irra nu kaa'e, kan saate galanni nu kenne milkee biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان، واغفر لنا رحمتك سناني ذكرنا ملك بيلماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان، واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملكي بيلماني. Rabbitti amannaan filqaan fedhe ta'us, waa ergamaa Rabbi irratti addaan hin ba'u. Muumintoonni wayita maqaa isaanii dha'u yookaan dubbatamnaan illee yoo dhaga'u. Ajaja Khaaliqaa kan Qura'aan naasa'u, nagaa fi rahmanni isaanitti hafu jechuu kanarratti namu addan bahu. Warri ergamaa Rabbii irratti waa haasa'u, ilmi namaa amma fedhe beekaa ta'u, beekumsi nu biratti bakkeen irraa ka'u. Dura Rabbi isa khallaqee nagaa ta'uudha. Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu. Akkasuma Quraanni jecha Rabbii ta'uu, nama qaree beeka hundaaf ifan ta'u. Osoon argee waan hin beekne irraa haasa'uun hin jiru, haasofnaan gowwaa namaa ta'uudha. Abbaan fedhe dhama'us, wanni fedhe ta'us, diiniin of dura malee of boodan deebi'u. Babal'ataa dhufee kunoo har'a ga'uun. Addunyaa wal gahuun tika Rabbiitiin nuu kenne milkii biyya lamaanii. يا ربي ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان، واغفر لنا رحمتك سناني سكرنا ملكي بيلماني. يا ربي ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان، واغفر لنا رحمتك سناني سكرنا ملكي بيلماني. Wanni gabroomanii tokkichi Rabbumaa ta'uu nu barsiisuuf nuuf erge ergama. Nabiyyichi Rabbi, rasuulli caalamaa, risaalaa addunyaan ga'uu filataman. Dukkana dachaarraa gara ifaa Islaamaa, wallaalarraa gara beekumsaatti waaman. Qur'aanaan ergaman, maan walee uumamaa, heeraaf seera Rabbii waa hundaan guutamaa. Kan keessatti wal qixxaatu ilmi namaa. Abalu shuumama abalu muudamaa. Hin jedhu seerri Rabbii hundaafuu seeruma. Uumaa Rabbii keessaa wanni akka ilma namaa kabajamu hin jiru gaafadhu ulamaa. Walaqad karramnaa kan jedhe Rabbuma. Namuu namummaa isaa qofaan kabajama. Akkas nu barsiisan ashraf alkuramaan. Islaamummaan isaan addunyaatti waaman. Amantii jaalalaa, amantii namooma. Namni Rabbitti amane dirqama obbolooma. Imaanii tokkoomsee jabeesse firooma. Amantii tokkummaa, amantii gamtoomaa, amantii nageenya, amantii misooma. Amantii beekumsaa, amantii qaroomaa, diinii doyna balfee barsiisu arjooma. Jireenyuma jechuudha amantiin Islaamaa. Gooftaa qalbiirra nuu keesse diin Islaamaa, faamiisi kadhannaa sabriif istiqaama. Yaa Rabbi yaa Rahmaan nu faamsiisi diini, nu kenni milkii biyya lamaanii. Gooftaarra nu ga'ee galata galfanne. Hijiraan dabre dhumee haaraa jalqabanne. Waggaa ga'uu kana namni hundi hin arganne, karaa tafee garii asin dabarfanne. Hangana siif hafee nyuufuun himamne, dhiqa dhufti osoo abbaan quban qabne. Waan kana yaadachiisumaaf deddeebifne, waggaa dabre maaliin finnee dabarsine. Ufa gaafannume osoo hin gaafatamne. Baatii 12 maaliin fayyadamne? Amrii diinii duniyaa maaliif maal kasabne? Khayrii maal hojjenne boriif ol kaayyanne? Gumii biyya lafaa qooda maal fudhanne? Kaazinaa Khaaliqaatti maal guduunfanne? Bu'aa maal buufanne? Khayrii maal kuufanne? Maaliif maal tolchine? Maal faa balleessine? Fayyaa Rabbiin nuu kenne maaliin hojjechiifne? Maal faa niyyachiifne? Maal faa dubbachiifne? Nama beeynuuf kan beeyne meeqa mufachiifne? Meeqa gammachiifne? Meeqa gufachiifne? Meeqa kabachiifne? Meeqa tuffachiifne? Har'a seega nama lubbuun jiru taane, of to'achuun gaariidha of duuba millanne. Osoo nuti hin beeyne argama dhabamne, nu kenne milkee biyya lamaanii. Namni zaata laalee nu se'a gaarii namaa, waan nuti nu isaan balleessinu yaa jamaa. Utuu Rabbiin nu saaxilee tokkoon nama maaltu danda'e jaa walii dura deema. Silaa wal baqachuun keenya maal shakkama? Yaa argaa dhagahaa keessa qalbii namaa, si biratti maqaan keenya maal jedhama? Galmeen keenya bor maal jedhamee waamama? Dhugaa dubbataa moo fakkeessituu namaa? Baalima kaayineedha moo amanama? Garuu rahmanni isaa yoomuun qajeelamaa, yoo hanga fedhe baay'ate yakki namaa. Isatti deebinaa namaaf araarama. Rabbitti deebi'uun hin qabu baallama, yeroo nama eegu keessattuu hin nama. Inni nuu gabaabaadha, inni nuun sardama. Fagaatu dhiyaatus duniyaan gabaabuma, hamma dhiyee ifuun achi dhiyaatama. Wanni irra deemu martinuma dhuma, jiruun biyya duniyaa har'aa miti amma. واغفر لنا يا رحمن رحمتك nu kenni milkii biyya lamaanii. Yeroo waan dhaabbatee nama eegu hin taane, umriin eega gaafa halkamni irraa kaane, hirrachuu malee waan ida'amu hin taane, namuu imala qabnaa bakka irraa nafamne, biyya fagoo dhaquu malee hin deebi'amne. Nu eeggata yoo nuuf dagachuu baanne, har'a seega nama lubbuun jiru taane. Biyyi duniyaa carraa dhawtuu fayyadamne, hariiroo nuuf Rabbiin jiru qajeelfanne, toltuu hojjetanne, hamtuurraa of eeyne. Dhiisaadha Ilaahiin yoo isatti deebine, namni Rabbi ofiitti deebi'en deeyne. Borin deemaa beeyne, har'a qophaa'uun nu kenne milkee biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان، واغفر لنا رحمتك يا سناني سكلنا ملكي بيلماني. Yeroon gabaabbachuun alaamatu saa fakkaata, mallattoo dur nabiin haasa'an. Gariin ta'aa dhufee sichis ta'uuf ta'a taateen zaban ammaa kanaaf ragata. Barri kun dur daran du'aa itti ajaa hamma dhi'ee ifoon dur hin jirre ta'a. Badiin babal'annaan barakaatu ka'a. Bara dabre biyya keenyaas waatu ta'a. Gariinumaa garraa gurris waa dhaga'a. Naannoo adda addaa keessaa dachiitu sossoo'a. Ibiddatu burqaa artiitu dhodho'a. Bishaan dur hin jirretu guutee olii gayyaa. Balaan xiqqaan qabu jireenya gaaga'a. Nama Rabbiin beekuuf kun dinniina ta'a. Yaadachiisa ta'a. Fantuu kee dabre aanee nuu kenne milkii biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملكي بيلماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملكي بيلماني. النبي جقاري يرقم رحمته يا رحمة ساكي بلاسي قفتان namni Rabbitti amanee hundi isaan jaallata jaalala haqiiqaa hojiidhaan ibsata jiruun nama Islaamaa walaa afbaraa qabaata jechuun maalitti dhiyaata maalirraa fagaata hundaanu barsiisana nabiyyi rahmataa jechaaf gocha ergamaa Rabbi irraa laallata jireenya isaa guutuu Islaamaan jiraata diiniin daawwitii isaati keessatti of laallata Rabbiif jecha kennaa isaaf jecha dhorkata Rabbiif jecha jibbaa isaaf jecha jaallata akka Rabbiin jedhetti bultii isaa jaarrata akkasitti fuudhee akkasiin kennata adaba Islaamaatiin nagadee buufata haqa ofirraa eegee oomishee tullata halaala kasabaa haraama eeggata. Gaddaa gammachuusaa Islaamaan ibsata hundaanu barsiisa nabiyyi rahmataa. Seerri Rabbii guutuu damaaltirraa hir'ata. Waan wallaalee beekaatti adeemee gaafata beekaan barsiisuudhaan Rabbitti saabbata. Waan yakkee araara Rabbii isaa kadhata Rabbiin gabricha isaa irraa qeebalata rahmanni isaa dallansuu isaarra ballata. Gooftaa abbaa rahmataa mootiin duniyaa diinii nuu kenni milkii biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملكي بيلماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملكي بيلماني. رب دينك فامنوا فلا تؤونوا فرق إلهي رب سيرقوتو ونن دبتم هنجر هنجراتو ديني ركو مرافي فرمات التلاتو ركوم بيا لفاتك وقدوستاتو يو قولي ساملي فرماتا قباتو Rabbiin ofii ergee ofumaa tiifatu kana irratti jechuuti gonkumaa nagartu Rabbuman nuun jedhe alyawma akmaltu isiniif guute lakum diinakum atmamtu jedhe nuuf ibsa nicmatii waradiitu لكم الإسلام ديني فلتمت يا ربي كلمان كل فتاتو نما سيرك دنيا رجراتو مؤمن قولي كول قبوف دمحتو توسك على الناس اتوان جباتو حاجان كين باتو في الدنيا والدين لوكن ملكي بي لماني ربي تأمنون يا قال جبينيا ربي النعمة صار قلبي رنو كينيان Islaamummaa jechuun amantii jireenyaa amantii beekumsaa misoomaaf nageenya atliidhaan jaaramee dhaabbiinsaa fakkeenya. Akkas nu barsiisan nabiyyichi keenya isaan hordofachuuf addunyaa irra teenya. Irra haa jiraatu nagaa Rabbii keenya. Jiru har'aa borii isaantu nuuf fakkeenya. Wanni isaan nu ajajan marti hojii keenya. Waan isaan dhorkan dhiisuun dirqama keenya. Galanni isaa ga'u rabbalaalaa keenya. Jaallataa hordofuu qalbiirra nuu keenya. Waan uumame hundarra isaantu nuuf jabeenya. Wanni nuti qabnu lubbuu fi qabeenyaan. Maatirraa dhalanne haadhaaf abbaa keenya. Fidaa isaanii haa ta'u nabiyyicha keenya. Isaan nuuf daawwitiidha of ilaalee jireenya. Du'aaf jiruun keenya ta'u sunnaa isaanii nuu kenne milkee biyya lamaanii. Nabiyyichi Rabbii kan nu hordofanne. Guutee uume Rabbiin guutuu irruu hin qabne tolfatee gorfatee hordofuu nu kenne. Carraa gaarii beekne yoo itti fayyadamne taarika ilmaan namaa hunda yoo qoranne. Takka hamma isaanii namni hin jaallatamne ardiin takka nama akka isaanii hin baaddanne nagaa fi rahmanni amma nan jedhamne irraa jiraatu kan adada hin qabne. Karaa nabiyyichaa kan nuti qabanne ballataa mul'ataa daandii daba hin qabne. Jiruu gamtaaf dhuunfaa yoo isaan itti ranne amantiin islaamaa kan nuti qabanne seeraaf heera guutuu kan hir'ina hin qabne. Kan garii fayyadee kaan itti hin miidhamne kan garii ol qabee garii gadi hin qabne. Tiifama harki namaa laaquutti hin mijanne waan itti ajajamneef waan irraa dhorkamne. Akka ta'uu qabnuuf akka ta'uu hin qabne yeroo bal'inaatis yoo rakkoo mudanne gaafa waa argannes gaafa waa rakkanne akka ta'uu qabnu ergamaa irraa baranne hin qabnu waan namni guutamaadha diiniin nuu kenne milkii biyya lamaanii. Qur'aana Rabbiiti kan nu qajeelfamnu seera nu qajeelchu akka ta'uu qabnu guutuu irruu hin qabne qaba waan haajomnu daawwitii jireenyaa keessatti of laallannu rakkoo bal'oo keessatti akkam akka taanu akkatti sagannu bakkatti nagannu nu barsiise islaamummaan nu tamannu. Yeroo fayyaa qabnuuf yeroo fayyaa dhabnu nu barsiise diiniin akka ta'uu qabnu. Eessa akka argannu eessatti akka baafnu akkatti tolannu akkatti lolannu akkatti barannu baanetti hin galannu dawaa dhibee maraati seerri nuti amannu fitnaa biyya lafaa yoo rakkoo mudannu. Yoo akka tasaa ta'e namaa wal mufannu nu barsiise diiniin akkatti furannu kana islaamummaan nu faamu baannu Rabbiin keenya faamee gaarii nuuf haa kennu. Jaaniba hundaanuu nuuf guute mawlaanii nuu kenne milkii biyya lamaanii.